Sirni gadaa erga ambaakiliyaa addunyaa ta'ee yuuniskootti galmaayaa miyyaa gannee duula akkoofsiis barnoonni sirni gadaa erga akka gosa barnoota tokkootti kennamu eegalee amma immoo ganna sadeessa ol akkoofsiiseera. Manneen barnoota afaan Oromoo barsiisan keessattis barattoota kutaa tokko akka saddeeti jiraniifis kennamu jira. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa lagdiimaa ta'e kan keessatti argamnu mootummaa naannoo Oromiyaa barnoota gadaa eegi jalqabe amma waggaa sadii kan lakkoofsisee akka mana barumsa kanaatti immoo. Barnoota gadaatiin wal qabate barnootni kun akkamiin kennamuu jira barattoonni immoo akkamiin barachaa jiranii. Wantoota hedduu qaban akka sirna gadaatti jechuudha. Kitaabni kun leenjiiwwan raaballee ni jiranii raaban sadarkaa akka kamitti akka ce'u irraa baranna. Dura Oromoo ta'uu keenya beenna malee maddi keenya eessa osoo nuun jiran hin beennu ture. Garuu immoo sirna gadaa barnoonni gadaa erga dhufe waa hedduu irraa hubanneerra. Fakkeenyaaf. Jaalala akkuma jenne guddifachaa qaba nuti immoo guddifachaa kana yoo ofitti fuunee guddifachuu dadhabne barattoonni keenya warreen maatiin qabne jiru harka qalleen jiru warreen akkanaa kana waan qabnuun of cinaa akka dhaabbanneetti uffata keenya baabnee kenninaafi akkasumas immoo daftara keenyaan qabnu irraa baabnee qalama dabalateetu barattoota harka qalleeyyii ta'eef deeggarsa kennaa kan jiru ta'uusaa. Wanta baay'ee nama barsiisaa fakkeenyaaf jaalala tokkummaa waldhabdeenilleen karaa kamiin akka furuu dandeenyu nu barsiiseera. Barnoonni gadaa sirna barnoota keessa galuun immoo carraa barattoonni dabran hin argatin kan argachuutti immoo abbaa carraa ta'uus dubbata. Oromoon akkanatti of hin dagatu ture maaliif nuti amma kanaasaa jirru afaan keenya miti afaan biroo itti mannee taasifnaa waan meeshaan garaagaraa itti iyyaamnullee kan kitaaba irratti dubbatuu fi kan naannoo keenyatti itti iyyaamnu gargariidha. Osoo duruma ka'eetu handhuura ta'ee kitaabni gadaa yookaan immoo barnoonni kun gadaa kun eegalee jiraate Oromoon beekaa aadaa isaa guddifataa afaan isaa guddifataa seenaa isaa guddifataa ture. Garuu immoo dhaloonni duraanis waa'ee sirna gadaa hin beeku waan ta'eef dhaloonni namaa kun immoo waa'ee sirna gadaa beeka. Kanaafuu warri duraanis baay'ee miidhamanii jiru. Barsiisonni barnoota sirna gadaa barsiisanis barattoonni duudhaaf aadaa isaanii sirriitti akka hubataniif isaan gargaareeru jedhan. Sirna gadaa kan duraan hin beekne. Baraniiru lammaffaa irrattis immoo barnoonni gadaa maalummaan Oromoo keessa jiru maal akka ta'ee fi safuu akkamii akka qabatanii guddachuu qaban eenyummaa isaanii akka baran aadaa isaanii akka calaqqisiisan yookaan immoo aadaa isaanii akka baran waan akkasii kana fudhataniiru. Baraniiru. Barnoonni sirni gadaa barsiifamu eegi jalqabee barataanis ta'ee barsiisaan amala gaarii akka baratu harcaatiin barattootaas immoo hir'achaa jira. Kan jiran immoo daayireektor mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Lagdii Maaddee Balaayineesh Amansiisaa. Kitaabileen baay'een isaanii hin jiran kitaaba muraasa kan dhufe kitaaba saniin alatti koppii yookaan immoo pirintii goonee koppiidhaan barsiisota biraan geenya kaan immoo bilbiluma irra kan jiru maal godhee barsiisaa jira barsiisan. Garagarshee barsiisaa jira jechuudha. Leenjiidhaan wal qabatee barana fooyyee jira. Itti gaafatamtuu wajjin barnoota kutaa magaalaa Sulultaa Aaddee Burtukaan Neggaash immoo barnoonni gadaa dhaloota duudhaaf safuu beekuu horachuu fi gahee guddaa qabaa jedhan. Gosa barnoota kanaan qofa leenjii addatti qopheessinee jajjabeessu irratti hanqina qabna. Garuu immoo eenyummaa Oromooti barnoonni gadaa jechuudha. Safuu iddootti barane. Daa'imni Oromoo tokko eessaa kaatetti, eessa geessii, adeemsa kam keessa dabartii. Waan jedhu iddootti jalqaba barane waan ta'eef barsiisa dandeettii fi ga'umsa guddaa qabuun baratamuu qaba jechuudha. Barattoonni erga barnoota gadaa sirnaan baratanii walii yaaduu gargaaruuf tumsuu barachaa jiru kan jedhan immoo hoogganattaana biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Bultoosaa Hirkoota. Hanqinas qabaatu barnoonni gadaa paayipilaayinii keessa galeera kan jedhu sanaf keessaa qaba. Baay'ee ani mataan koo ragaadha waa'ee barnoota gadaa mucaan qaba namanatti na gaafata jechuudha. Wanni inni na gaafatuu fi haasofnu keessatti ijoolleen akkamittiin akkasiin gadaa hubatte na galeera jechuudha. Kanaaf wantoonni akkasii maqaansaa jiraachuun amma ankoas Finfinnee keessatti barata. Soo waa'ee gadaa beeka jechuudha Finfinnee keessas ta'u wherever he is. Hanqinaaleen kitaaba gadaaf barsiisota wal qabatan furuufis biiroon barnoota Oromiyaa ammoo xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu simaan Dr. Bultoosaan. Qophiinsa akka kitaaba barnootaatti hin qophoofne jechuudha. Akka kitaaba kaaniitti qophaa'e eksersaayisii baay'een qabu rakkoolee san oolreedii qorannee adda baasnee keewwanneerra so bara dhufurraa kaasnee kitaaba gadaa keessa deebinee qoranna hin qopheessina edda qopheessinee booddeemmoo maxxansinee dismineet goona jechuudha.